Eebbifamaa. Dhaamsaan qaba. Ishi dhaamaa. Sabni kun na gargaaraa utuun birrii dheedhee birrii naa buuftu yoo tokkicha galfata isaanii isaaniif deebisaa nama Waaqayyo isiniif kennee nuuf kennee ittiin biyya kana baay'isee kanamee Waaqayyo isaan eebbisu jedhaa'ee. Akkasoo baay'isan dabalaati ammas isaan eebbisuudha. Akkuma nagaadhaan dhuftaniidha. Nagaadhaan deebi'aa mana keessanitti galaa'edha. Namni Yesuusiif galataa dhiyeessu. Mataa koorraa waggaa 2011 irraa kaasee sammuu koorraa na hojjaa. Eeggadda gaafa dimaataa asitti nuu kadhatame. Eega gaafa asitti nuu kadhatamee sagalee waggaa 2011 irraa isa kaase hamma gaafa jimaataa halkan kamis halkanitti narraa hojjaa ture. Hursaa ture. Jimaata asitti dhufanii gaafa naa kadhatame jimaata halkan fayyaa koon bulee eega guyyaa gaafa sanaatii gurra koorraa wanti nuuf waan tokko illee hin jiru. Inni hursa jechuun isin jeeqaa baay'ee. Akka jiran irraa hojjaa. Dhugaadhaa kun. Dhugaadha. Waggaa meeqa jiru 2011 kaasee jechuun. 2011 kaasee gaafa jimaataa narraa cite guyyaa gaafa sanaati kaasee halkanis nagaan rafee bulee kaleessas hin dhufaa laateen dhaggeeffadhee dhabee hin jiru. Namni kana dhaga'u ilillee galata, ilillee galata. Kaleessi dhukkuba ture. Giffiitiis hin qaban ture. Giffiitiif kalee ture. Amma haalli jijjiiramni jiru. Amma fayyeera. Fayyinaadha. Eda hirribni akkam ture? Sa'aatii sana baay'ee na dhukkuba ture. Dhukkubaa ture yeroo dhuftan. Baay'ee na dhaata ture. Okay. Yeroo manaa kadhatame sanaa kaasee ani baay'een fayyina guddaan of keessatti. Fayyina guddaatu ta'e eda raftanii bultan. Hirribni akkam ture? Baay'ee. Giddii isin kaasanii ganama. Mee isa dhukkuba nama keessaa gootatu Yesuus. Hin jiru. Miillatu na cabee ture. Miillatu isin cabee ture. Yeroo hammam ture kan isin cabee ture? Ji'a lammaffaatti na cabuunsaa amma yoo wanaatti ittiin rakkataan ture. Uleedhaan deemtu turtan. Uleedhaan nan deemaa ture. Ammoo Amma immoo kaleessa erga naa kadhatamee miilla kootiin adeemeen ol lixee gadi ba'e. Waan tokko dhukkubbiin isiitti dhaga'amaa jira. Hin jiru. Fayyinni guutummaa guutuutti sii deema. Naa ta'eera. Sima sadan tokko ol utaalaa nu agarsiisaa achuma. Yesuusin qabadhe. Ofeega isa ulee rakkinaa nama harkaa gatee nagaa isaa manatti namaa deebisu Yesuus. Baga gammaddan yaa abbaa. Baga gammaddan. Ameen ameen. Akkatti isin dhungadhu nabe. Ameen. Uffata akka abbaa gooti. Eebbifamaa. Dhaamsaan qaba. Ishi dhaamaa. Sabni kun na gargaaraa utuun birrii dheedhee birrii naa buuftu yoo tokkicha galfata isaanii isaaniif deebisaa nama Waaqayyo isiniif kennee nuuf kennee ittiin biyya kana baay'isee kanamee Waaqayyo isaan eebbisu jedhaa'ee. Akkasoo baay'isan dabalaati ammas isaan eebbisuudha. Akkuma nagaadhaan dhuftaniidha. Nagaadhaan deebi'aa mana keessanitti galaa'edha.